الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وأهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Rooraas Tube guutuu addunyaa jirtan, Iid Mubaarak. Warra baranaa kabaree hedduu hunda keessanuu haa godhu ijaa. Guyyaa har'aan tanaa egaa iida bara 1443, alhamdulillahi rabbil alamin, fedhii rabbiitiin magaalaa Dirree Dhawaa dirree iidaa hunu haala kanaan kabajachaa jirra. Iida sana egaa iida gammachuu, iida jaalalaa akka nu godhu rabbii keenya abdanna. Iida kana wanni adda godhu egaa waa hedduudha. Bulchiinsi magaalaa tanaas bulchiinsa haaraya nama islaamaa nu gidduu salaatee, maasha Allah, akka bareedatti jechuudha. Hawaasa keenya bifa gammachiisuun haasaa bareedaa taasiseetu jira. Akkuma ulamaa'een akka Sheekh Amin Birufaalleen haasawa godhanii jiran. Haasawa isaaniittis akka gammaddanii fi akka waan guddaa irraa hubattan abdii isinirraa qabna, insha Allah. Egaa kun akkuma agartan iddoo waltajjii dhaabbachuu jirra. Alhamdulillahi, iida gammachuu akka isinii godhu abdachaa amma dhuma sagantaatti akka nu waliin turtaniin kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Hedduu isin jaaladha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa keenya Amir Rooraas Tube har'aan tana isaatu wajji jirra. Obboleen Islaamaa kan biyya hundatti argamtanii fi akkasumatti illee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti argamtan, baga ayyaana Iidul Alfixrii bara 1443 hijiraadhaan nu ga'e isin ga'een jechuu barbaada. Obboleeyyan keenya akka nu kabajanitti Rabbi isin haa kabaju. Sanii wajji wal qabatee rakkataa keenya haa gargaaru. Keessaafuu warri alatti argamtan, ijoollee yatiimotaa dilaa jira. Amantii keenya babal'isee yoo Rabbi jee wal haa gargaarru. Hundi keenya ka rakkatees haa gargaarru. Rakkoo jirtullee islaama morma gaccabsuu hin qabnu. Rakkoo jirtu hundaa'u wal mari'annee akka obboleeyyanitti hundi keenya wajji dabarsinaa. Hedduu hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Afoona lillaahi rabbii jechaan isin jaaladha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Obboleeyyan keenya bakka jirtan hundatti, muslimtoonni addunyaa jirtan kan sagalee tanas dhageessan, baga rabbiin guyyaa gammachuu, guyyaa guddaa Ciid alfitriitiin isin gahe. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Rabbiin dalagaa teessan tan soomana keessa baatan, salaata, soomana, sadaqaa, quraana, zikrii teessan isinirraa haa qeebalu. Warra baranaa kabara hedduu rabbi isin haa godhu. Baarakallah fiikum. Hamtus isinirraa haa qabu. Bakka jirtanii nagaa isinitti haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Obboleessa keessan Sheekh Aliyyi Ahmad Muhammad, Dirree Dawaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bara. Bara 1443 akka hijriyyatti Ciid al-Fitriitiin baga isin ga'e isiniin ja'a. Kanaa wajji wal qabatee ciida kana kan gammachuu, kan barakaa, kan khayrii, ka ummanni muslimaa ka ummata kaanii kiristaanaa wajjin illee tokko ta'ee machaachaali Dirree Dhawaan qabdu yeroo isii dur irraa jalqabee ila ammaa kan qabdu sanii wal jabeeffanne, bulchiinsa keenya gadi jabeessine, akka isaan cinaa dhaabbannu, majlisa keenyaas akka cinaa dhaabbanne, tokko taanee akka adawwii teenya injifannuun dhaamsa keenya insha Allahu ta'aalaa dabarsuu barbaada. Hiree amma harkanne gara bulchiinsaatiinis gara hundaanuu tokkoffaa taanee kan dura deemu jirru kana booreessuudhaaf, if duuba nu deebisuudhaaf waan deemaniif, qaama guutuun nu hundinuu tokko taanee isaaniifillee tola oollee isaanillee ifitti maxxansine, jaalala teenya ta Dirree Dhawaa tatti beekamnu, ta wajjin nyaachuun, wajjin jiraachuun, gartee walirra naanna'uun tan ittiin beekamnu san akka garsiifnu insha Allahu ta'ala kanumaanii dhaamsa kiyya dabarsuu barbaada. Ciida gaarii, ciida khayrii, ciida milkii, ciida gammachuu Rabbi nu haa godhu. Fajazaakum Allahu khayran. Obboleen keenya islaamaa warri foddaa Roraas TVtiin daawwatan hunda keessanuu, baga Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa guddaa kanaan Iida Alfitrii, iida bara 1443 baga Rabbiin isin ga'e hunda keessanuu, warra dachii tanarra jirtan hunda keessanuu. Insha Allah, obboleen kiyya, dhaamsiin an dabarsuu fedhe yoo Rabbi jee, insha Allah, akkuma obboleen keenya ja'an iida keenya harka keenyaan akka hin balleessine, ammas Rabbi nasrii nu haa fidu insha Allah. Jabaadhaa, du'aayii godhaa. Waan soomana keessa taphataa dabarre hundaa'u insha Allah hanga dandeenyetti tattaaffii goonee itti haa fufsinu isin ja'a. Galatooma. Baleen, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota gama foddaa Rooraas Tube nu daawwattan kan addunyaarra jirtan, uummanni musliimaa martinuu baga iida gartee iida fixrii bara 1443 baga geessan. Kullu caamin wa antum bialfi khayrin, taqabbal allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Baga walumaanuu geenye. Iida milkii, iida barakaa, iida jaalalaa Rabbiin nuuf haa godhu insha Allah. Ibaadaa Ramadaana keessa baane akka hin daganne insha Allah. Waa Ramadaana gabbaruun turre, Rabbi gabbaruu turre, Rabbiin ammallee ni jira. Jabaadhaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصلاة جامعة، الصلاة جامعة، صلاة الفطر، أجركم الله. الله أكبر، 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 الله أكبر. بارك الله فيكم. Amma hojjaan tokko eessatti hin dhabu? Assalamu alaikum. ብስሚላህ ሞንታርቦ አካባቢ ያላችሁ አስተናጋጆች ሞንታርቦችን ወደ መድረክ በመመለስ እንድትተባበሩ ኢንሻአላህ። ሞንታርቦቹን ወደ መድረክ በመመለስ እንድትተባበሩ። ፒንስ የለበሳችሁ፣ ፒንስ የወሰዳችሁ አስተናጋጆች። City Boys naan jedhan maqaa kiyyaa. Yookaan Abdii. Abdi Lullu. Ayyee, mee iidaarraa tan akkamiin ilaalta? Inni haaraa iida keenya, iida islaamaati, iida jaalalaati. Dirree iidaa waliin jirra. Karaa fixrii baasuudhaaf fiiguu jirra ammoo. Fixrii. Ayyee, mee ati dhaamsi ati qabdu maali? Dhaamsi naan qabu bakka iidni iida jaalalaa waan ta'eef jecha jaalalaan akka eegalletti soomana kabajaa qabu, salaata ibaadaa goonee, Rabbiin amma tokko abdeet nu godhee waan khayr irratti, waan gaggaarii irratti akka waliin nu fiduuf ibaadaan keenya sanuma amatarraa baatii takka rabbiin. Waan dilii ta'e hunda sirraa saniifuu baatiin tun baatii hagam caaltuuti akka nurraa hin banneef nagayaan dhufne nagayaan gallee ilmaan keenya obboleen keenya wajjin dabarsuudhaaf. Nama jechuu ni barbaadu mee Eid Mubarak. Eid Mubarak. Amiir Shoo tokkoffaa isaa jabaa. Obbolee kiyya Islaamaa hundaa biyya alaa biyya keessa jirus saahiboota kiyya gaarii ilmaan kiyyaas mana jiru kullaan waan tokko jedhanii Jazakallah. Jazakumullah khairan. Amiir Shoo. Ayyee iidaarraa tan akkamiin ilaalte? Iddoo irraa tun maashaallah iida addaati. Iida gammachuuti. Iida namni soomana baatii takka guutuu rabbiif jecha hin qabee fure. Gammachuu saniin dhagayama amma saniin dabarfachuu. Mee haaluma saniin gaa nagayaan iida gaggeeffannee nagayaan xumurree galuu keenyaaf maal si dhagayama? Gammachuu guddaan na dhagayama. Haaluma jajjabaa keessa jirru wajjin waanuma nu qunnamaa uummata musliimaa qunnamaa jiru kana wajjin jabaannee obsinee iida keenya nagayaan gaggeeffachuu kanaaf alhamdulillah duraan dursee. Kanumaa wajjin ammaas rabbiin diina diin islaamaatis numa cabse jennee yaadna. الله.